durani namni lama kan biraa jira kan baaroon approachii godhe booda wal agarra maleedha. Waan humna keenyaa hin hojjenna jennee saniin achi irratti walii galle. Kanarratti arbaan goreellaa kan jedhamu in Algiers kan jedhamu arbaan goreellaa in Algiers kan jedhamu oggaasan faransaayi harka faransaayi jalaa akkatti Morokoon Aljeeriyaan bilisummaa akka argatte kanimu akkuma karaa maal gochuu akka jiru warra reprezentii godhanii jiraatan kana maalfaa gochuun akka jiru akkamitti ofirraa balleechuu bakka rekireeshinii qaban samar samarii faransaayonni Aljeeriyaatti dabarsuu ganna ganna Aljeeriyaatti dabarsuu mana hoteela jira bakka baay'eedha bakkeen namni walitti wanni jedhu warri Aljeeriyaa garuu akka jenetarii ta'uudha fi waan jarri barbaade weetirarii ta'uudha fi weetirasii ta'uudha kana kana malee homaa keecha akka hin jirre kana kana ta'e maal goonulee jedhanii jarreenuma akka isaanii dhiquutti hojjetan. Tiraashii guurutti hojjetan nyaata hojjettuutti hojjetan kana akkamitti jarreen kana deebifne qabsoo keessa seensifna Aljeeroota kana maalifi walirraa fagoo jiru warra isaanii laatu kana warra ashkaroota isaaniiti warra mogzitii isaaniiti kan isaanitti dhiyoodha. Kana nama barsiisa kan Aljeers woorii amma barbaadeen dhabe goreellaa arbaan. Goreellaa warri in Aljeers kan jedhamu isa dubbisaan hin jedhee walitti dabarsineef addisuun warra biraa abbaa dubbisan beeku kan dubbifne garuu haaraa miti namoonni biraa dubbisanii jiru ta'a. Bifa akkasiitiin waan walii gallee waraqaa tokko dabarsuudha isa gabaabsuudhaa fi waraqaan sun akka hin taanetti qophaa'ee waraqaan sun peejii 7 maalinni kan jedhu waa'ee maccaa tuulamaati kan haasa'u Oromoo waan ta'e akka ittiin seensisaatti kan haasa'u saniin achi nuu of biraa dhabuun hin dandeechanis warri shaggar keessa jirtanii jaalattanis jibbitanis biddeena kan isinii godhu nuyi ijoollee teechan kan isinii guddisu nuyi karra keechan makiinaa keechan kan banu nuyi kan midhaan irraa bitaa ooltan nuyi. Wanni godhuu dandeenyu waan baay'eedha. Akkasitti isin nama keenya nu jalaa ajjeesuudhaaf maabara keenya akkasitti nu jalaa ogaa dhoowwatanii nummoo karaa ittiin xiqqii keenya haajaa keenya baanuun hin qabnaa qophaa'aadhaa jedhame afaan Amaaraatiin mootummaa Oromoo koree mootummaa Oromoo dhaabuu kan jedhamu jalatti kan farramame bifa akkasiitiin. Bifa lolaatiin kan barreeffameef egaa oggumsanuu barbaadanii egaa boodarraa anuma argatanii maalifi bakka baay'ee keechasses seenan ture anuma argatanii haa ta'u malee anarraa homaan arganne namoota baay'ee qabnaa warra ofitti wanni taanee nu shan duwwaadha kan qabnu garuu warri baay'een. Akkuma keenya bakka biraa akka jiran booddee dhaga'ee jira. Gurupiidhaan san keessa anatu qabame guyyaa 30 hidhame guyyaa 27 exactly homaan irraa dhabnaan ganna lakkisanii saniin achi amma kanan gorfame akka duritti wajjiniin hojjechuu hin dandeenyu. Maalifii kan gassi lakkisaniif caalaa evidensii abbaati wajjiniin ooltu sirritti barachuudhaaf. Kan duraanii caaladha. Kanaafi ati ittuma dhiiftee taa'u irraa biyyana taa'u sirra hin jiru kan jedhamu na gorsan warrumtiin gurupii wajjin hin jiru. Tole maalan godhannaan fira qabdaa miti naan jedhanii jechumni kiyyaa biyya Ameerikaanii jiraan jedhe. Egaa nuyi hin barbaannaa biyya Gibsiitii oofisa qabnaa biyya Iraanii lakki. Biyya Iraaqii fi Siiriyaadha oofisa qabnaa biyya Yemanii oofisa qabnaa kan nuun qabaanne biyya Westiitii
بكما ستي تولتي ديمتي دابا ابو نورجرا القبموتي سرجرا نانجر اني هو سنة ودما كان الرجل ابن آغي كان جد أمو كرا إراك في كرا إجيبتي تني ورق أنتو كتوك نوغاتو نا إني وان نوغو في إسا كان أخباني أني بيا أمريكانيا كمان نوفينغا كرا كي يانتو ريكومنكيشنين بيا وجنين مالي فينا موتك أبا من تجرا وكرا جيبوتي تينو دو ورقادي دي دي بي سنو توكو أماو إيروبا جرا توكو سلندن تيكندو نا أكاستي أني كانان بيابي إيغان بيابي إيغا إرغان دابنكي ينا إرغي دوبتن ديبيني دفنان وبوليت تشكيا ايتشمكيا سيساي ابسا بيران كوبدي سيساي ابسا دابا ايتوبيا ستودنت موفمنت كانجد اموكيتش توري كان رات مو ماركسيزي وان باي دو بيساني سان ماركسيستي كانا دابا قبو اتو ماليدا اني سوجيني ننجراني كان رومو دابو فنوفي غرو فونكيا إساد أكسيو ما بو چندن دا او وانين نجيبو فنو في وجيني نوغاتي نيو يادا كيا سررت إبسي اتمي إغا نمار غچو دا فوقا دا برباد دي نمو نباية ني آتي برباد دو كتما كانكي چنجرا ني لقوف سي ارومو تنو دا ما برا إتوبيا كانكي چسيني تي ستودنت يونيني كانكي چسيني أچي كي چاو جولي funanu hinden de chana anjede a ugada a changale wanto kotoko wanan biya freshi ufufi odu argachu de fi nagafatani wanan bi ku movement ji rundu ma tanime ya ka kanoromo isanis nangafanne baye fitina qabu turani odu makana gonu jolle achikecha argat jolle nargatte demonstration bana turre akume ethiopia demonstration demne embassy qabna tubre galgalmo erga embassy qabne policein fe kanide kune kanarie galgalmo hini ka policeini imbultu mana party tu gram ach mana party sanitti galgal joludu ma wajuma sirbu dafi sirba amara kana sirbama sirba tigreti kam sirbamu ارتراني في تغريني ووالومات يوغاساني إساني كان سربمو كان ورمو سرمان جرو بودة سربة تكتي ديشان كان تلاهوني كوباكو تنكا اي سربي نمني لكين كابو كوباكو وغان سربو سيسي دفين وجيني سربي سيسي غا يزونا كي جتا كما إسان علاق آدم إساني تي إني كا اي وغا سربو وجولي ورجي كاني سربان وغاول وغاسل بنو سرباني سولي تغلي انا اتشمانا نجولي سنبرت كوباتي كانا نرغمي فرمو دابو في ايغا وجولي تانا نرغتي ومرا بادير كنجد امو فا ايسا چالت كنسان نجيب فتني نوردين كنجد امو جرين كانا كانا والارغي دابا يا دام نونوين جنة waliigal le julle tana wajjinini yero baaye walitti qabamu qabne hamma ji ala maaji asadi sababu mawjulle tana tini nama ismaeel kormee jedamu arralle katamaadu makana keche jira bolyeche kenya isar ganne odu makana rejru gurba tokko mo gurba harari university keche te bakana ni baradutti wo yulle somale kanakka keeti tokko jira wal simbarsi mdan anjirani warra somali kanan be kachi keche kanjirani isani wal barre gurba kana wal barre siruma gurban durani ujolle ertra wajinin taature ay froto ko argate yede isani fis galata kenne ni debi en wajinin taye amma namni sadi ana si sayfi muhammad yedama muhammad ahmad yedama nu sadi wajinin jira
dhaaba kana gaa sisay maal jedheenna gorse Oromoo amma yeroo saati gaa torbaatamii afuri amma yeroo saati Oromoon dhaabni Oromoo beekam argachuu isarra jira Oromoo mataa dura walitti guurree yaa gaafannu mee jedhame listii isatu biyya kana ture hin beekaa namoota walitti guurree nama 33. Nama 33 fuu hin erginee ergaadha. Ergaa ergine barruudhaan erginee fi amma ammaa koppii isaallee warran itti ergellee nan qaba. Erginee jara san nama 33 keechaa namni 27 dhufani. Kana keechaa egaa durumaanuu seera ittiin bullu baafannee turre mataa dura mana guutuu sanii. Oromoon akka Oromootitti dhaaba qabaachuutu sirra jiraayi kan jedhamu namni hin barbaachisu jettanii harka baasaa jennee namni tokko duwwan harka baasee kan hafan hundumtuu 26 yeroo saatii amma dhaabbachuu qaba jedhanii namicha dide sanii anaa fi Umar isin dhaqaa nama tokko jennee. Waan kana irrattu haasawuun nurra hin jiru hundi keenyaa nuu galee nama tokkoof hin galle isa isin mana isaatti dhaqaate sirriitti ibsaa waan barbaachisaa ta'eef nuun jedhanii gaafa sanii yoom dhaabna gaa jennaan boru jedhame boruu san gaa mana koo keessatti dhufanii ijoolleen tuni hundi isaanii hin dhufne nama 17 moo 16 duwwaadha kan dhufanii achitti. Warra oofisaroota hundumaa fillee dhaabni keenyaa bara 74 akkasitti tokkummaa tuunaa jedhama mataa dura tokkummaa Oromoo Organization in North America jechaadha. Tuunaan jedhama mataa dura saniin xinnoo turree maqaasaa Oromoo student in North America jennee nutti kan baay'ate warra giraajuweetii ta'e baay'ee waan qabnuuf hojjatanii warra jirantu hojjaadha warra jirantu jira. Kun immoo warra bartootati maqaa kan dha'u kana mannaa maqaa kana walqixxeechuun nurra jira. Namoonni keenya kan baay'ee baratan jiru. Profeesaroonnis jiru akka maqaa dhageenyetti ganaa ofitti maknaa kanaa fi maal jennu jenna Union of Oromo in North America jenne istuudentii biraa hambifne. Innaa inni gaa karaa 78 kana kan dhaabbate. Nu akkuma dhaabneeni dhaabni kun Union of Oromo kun erga dhaabbate ogumsan biyyaa wajjin hin quunnamtii goone. Egaa bara 74 qabee addi bilisummaa Oromoo kan biyya keecha jiru oofisni isaanii kan hoggaasanii maqaan isaa Oromoo Liberation Front General Command jedhama. General Command dabdaabbeen isaanii akkas jedha warri nu barreechanii Magarsaa fa'a kan nu barreechanii. Magarsaan dur ijoollummaadha nan beekaa jechuun high schoolii ta'ee tan beekaa akkuma dhaaba kana keessa jiruu hin beeku Magarsaa booddee biyya kana hoggaan dhufuu Magarsaadha kan erga mana hidhaatii hiikame Magarsaadha kan fuula wal agarree isa kan ergaa kana natti biyya san dhaqxee hojjaa. Sii kenname hojjechuun sirra jira jedhee ajaja naa dabarse. Anis nan gammade gurbaan baay'ee jaalladhu kana wal'eechinaa turre. Edaa waanuma tokko hojjannaa garuu wal'eechinaa turre. Ani biyya kana akkuma sanna ajajanittan akkasitti dhaaba dhaabee dhaabnee kophaa kootii miti saniin achi. Jajjabaataa deemnee baay'ataa deemnee biyyaa wajjiniin koominikeeshinii torbanitti yeroo tokko akka ammaa kana intarneetiin hin jiru xinnaati yeroo tokko wal agarraa
barru dhannu ergu barru san hundumaanan qaba hammaan kanna jalaalu bade jiraachuunuma danda'ama ergaa goonee fi namni hin dhufaanuun jedhanii kan nu laalu isaan keechaa biyyaa'e gaafa mataa duraa kan dhufee qaxaleedha. Qaxalee faqaaduu waaq jiraati. Inni dhufee qoratee dhaabni Oromoo jira jedhanii jedhee nama tokko qorate mana Oromoo tokkootitti. Oromticha san gaafannaan Oromtichi harkatti baay'ee xinneechetuma haasa'e. Booda namni biraa Ittaanaa Gammadaa kan jedhamu bildingii tokko keessa jiru. Inni sagalee afaan Oromootiin haasa'an dhaga'ee karaa isin hoo darbu maaltu mana kana jira laata jedhee hoo dhaqu Faqaaduu Waaq jiraachi jira. Innaani akkam abboo akkam jirta biyyaa'in dhufee jedhee haasa'uma biraa haasa'anii Ittaanaan mitiingii qabna gaafa sanii sanbattinnaadha. Gaafa saniin waldaa koo tan deema lakki jedha gaa nagaan yeroo biraa wal agarraa jedheenni innaani Faqaaduun eecha dhaqxaa jedheen. Dhaaba Oromootichi jiraa achan dhaqaa jedhe. Kan nama dinqusun namtichi miseensa keenya ittiin himne kanat itti hime naa dhaaba Oromoo tan qabaa jennaan akkam abboo dhaabni Oromoo odoo jiru wuuskii fuula dura na gootee asitti naan biiftaa jedhee wuuskii isaa dhiisee Faqaaduun nu wajjiniin. Karaarraa bilbilee ittaanan keechummaan qabee dhufaa nuun jedhe. Argannee baay'ee gammannee nama biyyaa dhufee nu laaluudhaa dhufee odoo nuun argin deebi'uuf ture hundi jiran jedhee. Akkasitti Faqaaduu argannee erga Faqaaduu argannee Faqaaduun dhiyoo kanatti namni isiniif dhufa jedhee dhufee waan hundumaa manifestoo fidaa pirogiraama keenya fidaa kana waan dhufuun irra jiru hundumaa nuuf fide jedhee deeme. Karaa ji'a 3-4 kan waggaa ta'u pirogiraamni Adda Bilisummaa Oromoo nu ergame walamanuu guddaatu jira. Amma gaa'ee warraaqa kan jedhamu, guca dargaggoo kan jedhamu, bilisummaa kan jedhamu, bakkalcha Oromoo kan jedhamu kun hundumtuu nu dhufee obbo Dr. Taaddasaa Jannataan Caaciisu inni waan hundumaa guuree dhufee nuufi akkatti pabilikeeshinii waan baafnu hundumaa oggaa ergame akkatti biyya ga'uu danda'u nuu qopheechee namootan ani quunnamu anuma duwwaadha nama san kan beeku bakka inni jiru silkiidha walitti qaxaratanii bakka tokkotti walitti dubbatanii namni sunii Niyoorkii taa'aa Niyoorkii dhufee anatti natti dubbatee abbaan ani ta'e na baree. Saniin achi ani kanan ergu adiraashaa nama saniitti Niyoorkittan erga Niyoorkii biyyatti ergama. Karaa ergamuun himuun hin barbaachisu namni suni Niyoorkii biyyatti erga bakka sanii jara keenya harka gaha. Wanni wallaassoo barreechinu pirogiraama isaanillee yeroo tokko tokko rakkoo irratti qabanii irra deebinee taayipii goonee akka gaariitti akka bareedu goonee gaasii erginaa maali gaa hojjaadhumaata waan nu golchu hundi keenya bakka jirrutti amma dandeenyuun faasiliitiin kan asiitiitu caalaa. Kanaaf waan achitti rakkatan asitti finnee fi erginaa fi turre bifa akkasiitiin wal qarqaarraa dhaabni keenya koongiresa isaa kan mataa duraa godhate kan mataa duraa irratti. Namu Adda Bilisummaa Oromoo irraa hin dhufne ganaadha. Nuu fuusirritti hin qopheechine kan lammataa irratti koongiresa keenya irratti dhufee kan haasaa kennee diimadha. Gurbaa qallaa tokko ture Senegaalii dhufee nu bira hoosan barmootaaf Senegaal jira isaan dhaqii jedhaniini. Kanaaf egaa warra isaan rakkatan. Humna keenyan baay'ee miti nuyi hamma dandeenyutti hin qarqaarraa turre namoonni nu jalaa qabaman Jibuutiidhaa Shaggaritti dokumentoota tokko wajjiniin
qabamanii harka mootummaa seennan warri immoo isaanii wajjiniin walitti beekamuu danda'an dirree dhaawaadhuma keechaa shaggaritti ol erganii shaggari immoo nutti bilbilanii jara kana Suudaanitti erguu keenya achitti qarqaaraa nuun jedhanii jara san lamaan Suudaanitti qarqaarree isaan achi dhaqanii Suudaanitti qarqaarree isaan saniin achi tokko Yuroopatti galee Haaji Suraa kan jedhamu qabatee san biraa qabatee deemeni kan lammataa gurbaan achuma oloo xinnoo kophaa'ee turuu ka'ee innis karaa Londonitti deeme nu hamma ogaa baay'eedhaa fi warra Iraaq jiran warra Iraan jiran Iraanii miti warra Iraaq jiranii fi Ijibt jiran Siriyaa jiran wajjiniin akka gaariitti walquunnamtii qabna akkuma biyyaa wajjiniin qabnutti hamma mootummaan ce'umsaa dhufutti jara san wajjiniinis wal qabnaa isaan immoo walii wajjinii warra jiru egaa dhaabni biyya kanatti kan Oromoo akkasitti dhaabbatee lakkoofsi keenya baay'ee miti diimanii nutti himee Minnesotaa ijoolleen jiru jedhee ijoollee Tafariifaa kan jedhaman reefu galu shaggarii reefu achi seenu Daani'eel Namarraafaa kan jedhaman warra Abrahaam Olumaafaa kan jedhaman isaanin walquunnamtii goone isaanis dhufanii kongiresa keenya irratti argamanii isaanuun waamanii bara baraangaa akkasumatti olii gadi baay'ee biizii taanee dhaabni keenya akkasitti jabaatee siin jedhaga akkitti calqabame kana. Seenaa ajaa'ibaati. Gidduutti isin dhaabuun barbaanne Finfinnee kaatanii imala qabsoo kanaaf amma dhufanii kaaba Ameerikaatti waldaa Union of Oromoo North America jettanii amma hundeessitanitti seenaa guddaadha. As keessatti qooda adda bilisummaa Oromoo wajjin hariiroo isin qabaachaa turtan ayya duree adda bilisummaa Oromoo duraanii Jaal Magarsaa wajjin fa'aa hariiroo akka qabaachaa turtan sirna tuttuqtanii dudduubattiin xinnoo isin deebisa. Ammallee Maccaaf Tulamni erga diigame booddee adda bilisummaa Oromoo hundeeffamuu isaa keessatti seeli lafa jiru ijaaraa akka turtan isaa wajjin immoo Jaal Baaroo fa'aa wajjiniin akka hojjechaa turtan kan isin dubbattanii seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti maqaan isaanii yeroo baay'ee kan ka'u Jeneraal Taaddasaa Birruu fi Dooktar Baaroo yookaan Jaal Baarootu qooda guddaa qabaa jedhu. Maccaaf Tulamni erga diigame booda karaa dhoksaa fi hariiroo akkasiitiin erga hojjechaa turtanii mee isaan kanarraati waan kana walitti ijaaruu uummata Oromoo akkuma isin hojjettan dhaloota bakka bakka jiru kana Harargee irra jiru naannoo Arsii irra jiru akkas gara dhiyaatiif giddugaleessa jiru kana hundumaa walitti fidanii bakka tokkotti waan Oromoo kana fudhachiisuun jabaadha ulfaataadha. Afuura tokkummaatiin kana ijaaraa warri turan kun eenyu fa'i kana dudduuba warri jiran jettu isin seenaa kana keessaa waan beektaniif. Okay. Kan Maccaa Tulama keessatti meeshii sana maqaa dhahuun gaariidha. Warri Maccaa Tulama keessatti Maccaa Tulama warri uuman namoota sadii. Jarreen sadan kun yuuneenii Maccaa Tulama. Duraan dursee kophaa kophaatti walitti qabamuu turanii booddee Dajjaazmal Kabbada Buzunash dhaaba mataa isaa qaba. Warra meettaa naannoo itti dhalate Haayilamaaram Gammadaa Qimbibiitti dhalate Qimbibiitti karaa dhuma darraa kana isa sadaffaa koroneel Alamuu Qixxeessaatii nama Jalduutti dhalate jarreen kun sadanuu iddirii dhuma ganda ofii qabu turani Goorgisiitti. Haayilamaaram Gammadaa roolii kan taphate isaa maaliif nu walitti maknee tokko hin goone jedhamee raawwate. Maccaa Tulamaan gaa bifa akkasiitti dhalate. Guddina isaa yeroo biraatan hima. Saniin achi jarreen kun sababa isaaniitiin namni Oromoo ta'e hundumtuu odoo gaafii biraan gaafatin
kan keenya jedhanii itti nammanii kuni mootummaa sani sodaachise. Sababa kanaanii macaa tuulamni namoonni erga silaa hidhaman jedhan sun akka hidhaman ta'anii nama baay'eedha kan hidhame. Kan inni bannaan warri itti cichan tokko jeneraalis ni hidhame. Namni hundumtuu hidhamnaan andargiraawundii kan gale warrummaan ammas itti meeqan. Warra biraa ani hin beeku. Waanan mataa kootunuu andargiraawundii nama shan duwwaa wajjin waanan jiruu fi akkasumatti ta'innaa laata jedhee keecha jiru laata jedhee tammama maleedha ani hin beeku. Warra biraa magarsa barii erganani mana hidhaati gadi lakkifamee akka keecha jiru kanan bare inni kontaaktii na godhee raawwate. Hin beeku magarsaa bariitiin akka boriicha kiyyaati ganna sadii ganna ganna ogaa manni barnootaa cufamu algaa tokko irra ciifnaa turre mana keenya ta'a. Sababa kanaan natti dhiyaataa ture jidduudhaan na harkaa badeenni. Booda erga mana hidhaati galee isa argadhe. Egaa warra biraa paarlaamaa keechoo irra baay'eetu jira. Warri kanatti involvedii ta'anii akka Abdulaziz Mohammed kan jedhamu inni macaa tuulama keessatti baay'ee roolii guddaa taphate Hararge akkuma jiruun kan dachaase isa waan sostanyaa kifla xoorii kan Abbabaa Gammadaa dachaase macaa tuulama irratti akka galan godhe booda dura Abdulaziz warra uummata Hararge Oromoo Hararge kan dachaase fide isa. Oromoo Jimmaa. Kan dachaasee fide Raabiyaa Abdulqaadir maqaan isii sirumaa hin ka'u kormitti oggaasanii kan turte intala geerati kan jabduu taate Wallagga akkuma jiruun akka itti nammu kan godhe duraan duubatti harkifatanii turanii Atsadaa Abdamaariyaam isiidha achitti naqamtetti macaa tuulama fiddee walitti qabdee dhiisaa warra shaggar jettee. Namoota biyya sanii nama gurguddaa hundumaa fiddee takka macaa tuulama keessatti kan hin godhamin walitti aansee guyyaa sadiif ture mitingiin dallaa paalaasii achi jiru keessatti. Kanaafi indiviidiyaalii baay'eetu jira jechuu kooti. Walaayittaa keessas warra Sidaamaa keessas warra eenyuu macaa jedhamu maqaa isaanii amma yaadadhu maleedha. Warri uummata cunqursaman warri akkuma Oromoo Minilikiin qabaman hundumti isaaniitu macaa tuulama keessa. Namni kana maqaan dhahu jenereeshiniin ammaa warra miidhamee kana akka isaan macaa tuulama harka keessaa qaban hin beekan jenereeshiniin isaaniitis kan keenyas maleedha. Namni jiru. Warri Minilik lolaan humnaan qabate hundumtuu macaa tuulama keessa ture. Kana kan rifachiise mootummaa kan rifachiise nama hundumaa namicha Xoonaa eenyu Dastaa Xoonaa. Dastaa Xoonaa macaa tuulamaadha kan hiiksise. Dastaa Xoonaa Haayilasillaaseen furdibeetiin 40 garafamee nama organaayizii godheedhaan 40 garafamee. Akka waan hundumaa dhabu jennaan macaan tuulamni pirootestii godhee raawwatee wanni godhe. Macaa tuulamni kan Oromoo duwwaa hin turre kan warra uummata cunqurfaman hundumaa ture oggaasanitti. Isarraa naanee achi keechaa gaaqoo erga amma seekuritiin nu keechatti jabaataa dhufee warri wal beeknu warri wal barre macaa tuulamni wal nu barsiise warra Oromoota ta'anii. Wajjiniin wal qunnamtiin keenya kan calqabame egaa waanan si deebisu natti fakkaatu hammam beeku kanuma. Ulfaadhaamee erga macaaf tuulamni diigame booda warreen macaaf tuulama hundeessanii fi namoonni gurguddaan Oromoodhaa hidhaman jettanii. Erga hidhamanii booda gariin isaanii achumaan warra wareegaman fa'aatu jiru. Erga isaan wareegamanii Oromoon immoo ijaaramaa jiru sun isa isaan wareegaman sanatti na'ee diigamuu irraa gara wal ijaaruu gara adda bilisummaa Oromoo hundeessuutti dhufe.
مي أدى بلسوما رومو اندي سمو كان كيساتي سنگا رج على سا بيا على تن افجتتاني كوراتو فين فينيتي واما ميتو جراجراني كوراسقال ترباتمي سادي مي وان يادت تنجرا كوراسان الرتي هو سناني بيا بيا ننجرا ايغا امنا آغي كانجر امو بيا على اوغاما جاتو لما ساني حسين سرافا أحمد بنين فان وربراتس جيرو إساني ورأرسي في بالت تمجاتو لما غريجيشن برانش مجاتو لما جتاقر آبت باكوند توغا نما نما تجرا جرين كنغرو حاسا باي إيغوران ميرغا ورومو باي إيفالا من دي مني نموتا بيساني وغاو في تفيدان سببا كناني موتو مان إسان برباد نموني موتو مان قبود أبربادو هندن تو خرا دندانين بيا غلقي ساني ديمان ديماني كون إجيبت كون إراق كون سيريا كون مو يمن جران إرغسلا رد ديبيا حسو سنتو إسان جران كانتو أجت بقى جرانت إجتا فايسا كان جد أموس نما إجتا فايسا جد أمو إني كرا سوداني تبعي متادوغا كان أوفيسا وغاساني تادا عدا بلسوما ورومو انجيني مجاتو لما جد كارتو متى كان نابي إسا إنيس كرا إساتين ورى ليبيا فا إجيبت فاجراني وجنيني كونم تين نابت إسراني ابن آدي أكمن إرغسلا جد إسان كبسو مجاتو لما ولايتا فا سداما فا ورى برا ورى ونيتا هندا ورى ميتا من هندا وفيتي دبلن جنة أكسوما ابن آدي كان أكسيت إثيوبيا چون ایتوبیا به رسوچ نزاعی گنبار گرم ایتوبیا به رسوچ نزاعی گنبار نه ابن آگ مکان کبته تی مچاتولا من جن نمالم اکس کبته تی ابن آگ کانو جتاتو ابن آگ کانتو اما اگا والكو بيشاني سنيناتي بيتي غلو دفي كو باني كانو كوبا كابنا نو اوغاسان اندرغراوندي توري كوبا كابنا ارغان اني ديمي والكو نمتيني ساني اتفوفي إلمو كالتوفان ورى كانرى كانا كيشة تراني ابن آغ كيشة متادرو ادو اوي اللي فنتين بودا إسام متاساني تينيغا او اللفي تاو امو جداني لكي او اللفي باتاني ورى امتا ورى ميت دميكنا كيچا حمبسا سببا كنافي افار وجنين جرى ورى برا سداما وجنين جرى كنافي لكي جداني راوتاني ابن آك كان ورى سومالي برغيد موك قلبيد سومالي قلبيد ورى جداني وجنين وجتو تران ودو كن هنكل كلاين إلي موك التنفان ورى أدب لسما أرمو جتو نر جرا جدان إلي موك التنفان لكي وفين قوم سنو نمني نقابنو أفار كيشا نمسادي سداما كيشا وهمات أمني أما بيا كيشا جرو ماليدا نو أرمو ليبريشن فرونتيا جنو جدن أو اللفيا جنو جدن كانرات ياني أدى أدان تانن وري أرمو ليبريشن فرونتيا جدن بكلمة تدان كتماني توكو كرا ونوتيني كرا بربراتين أكاغلان توكو كرا أفارين أكاغلان من قد أمي كان كرا أفارين غالي سني إلي موك التود وري أفاريس
سيماتاني سنينج كراس التغرسي سني ورمو تباية وجنين غالي حمّا چرچاري تديمي إسادو وات أكنغي ورّي كراس سومالي بربرا تنغلن سني حركة زيايت برربو أني هيد أمان سنكيش جارافا كنجو أتشكيش كنجرن جارافا كنهيد أمان كوني إلمو كلتو غالي نمني برامو ولتك أبا ما شجر كيتشتي هاجي سورة أوفى نموت ولتك أبي ركو إسحاق ونكاجيو حاساتو ركو ورا ألاجيو نما عبد الله جد أمو في هاجي سورة جرك أنا ولكات ركو تطوري ورا ألاجيو إسا أكم غوني والتاسب نجداني وري شجر ودو حاسا ترانو أما مالتا توكو كانرات كلمة تامو أد إغا توكو ورى ابن آكا كان إنيو غربان إرغسلا جد سن عبد اللهين أدبل سمع رمو كان جدام جري لامانو توكو سكرتري دا توكو ورى كان أوفو بابل كمات يجارة الدامبان يانيس أكسمت ورني على جيران الدامبان كان في أما إلمو قلتوفا ورادة بلسما ورمو عجين نجد أنساني إسانغا بيتي ودو كان أرار سود أف جارة كان أرار سود أف تاني شغرتي بكتوكوتي بكيساهي ممبر بادو أما شغر ما نمبي كمانسي أجتي ولتي أبداراشة ولتي غلاني ودو حاسا ترانو إلمو قلتو قوي توكوسي قوي سنوغا توكوسو كوني أدبل سما أرومو تيجي كوني كانتاي برا كما توكو في إبا سغالي في ترباتامي سادي نمني ترباتامي شانيس كان جد أجرا أفريس كان جد أجرا جالي كان جد أجرا إيغا آني كاناني وغاساني تبيكو إليموك إلتوتان دورانام ننتوري إرغي إليموك إلتون ترباتامي صديتي چالكوي أكا بدو تاي أكا آمو تاي أكا بناو تاي ترباتامي أفريت مو تادة سابرو غورو ماكو راتي عدى بلسوما ورمو جد كوني واشنگتان پوستي تو عدى بلسوما ورمو جد few miles from Addis Ababa suburb ti hit and run gorilla war ta de sabru calqabe jira yedame himame na evidence la majira yiku ko turbata mi afur kan ta de sabru turbata mi sadi kan ele mo qiltu kuni homa wan wan non te amma worri waliti qaba mansun e gasu popularity e bitin dum to adbil summa romo abate yedani hasan biya uga walgau iga wanni kuni adbil summa romo popularity e jira maqabira malibn barbachisa aduma bil summa romo kana afudanu yedani worri programa qopeche suni gafasani qabani programa qopechen sankechega worraba yeda kanjiru ankechenjira worri yedan bayeda uguma mokhecheju na arras lubbu danjiru obolencom latafa kana sirriti himudanda namona chikeche jiran bayeda arale lubbu dan kanjirani adiblu summa woromo kan nabate turbata misadi debi sanmatti kan ittifufe general tadesa birruti itti kan fufe bode nama afurtame afumo hamita e walitika bamani central committee kan hundu ma ijaratan sirnan akaseeran ijarame seera sannu erganisan achi asitti seera isango data san irre devine reprintigone tinno waye chinera wanne ser adabil summa woromo isa kan goal in Kenya to establish the democratic republic of Oromia kan jedam kana je chukote baye baye namadiba dubatte de binero wan kana ilallo
Namoonni baay'een akkas nama irraa xuxxuqxanii 1973 sadii yookaan 76 jaafaa jedhu akkuma 1974 jedhu isa kana jala murtanii elemoo qilxuu kan inni dhukaasee Finfinneetti jechuudha. Dhukaasa sana kan dhukaase elemoo qilxuu moo namoonni baay'een gara gaara Harargee irratti warri jedhan jiru. Gaara mul'ata irratti. Gaara mul'ata irratti. Gaara mul'ata irratti miti. Kanaaf Finfinneetti miti miti. Miti miti. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo reedii yeroo sana Finfinnee keessatti hundaa'ee jira. Elemoo qilxuudhaan hin mirkanaa'e jechuudha miti. Elemoon qilxuu fudhachuusaa qaama warra kaanirraa addatti fudhachuusaa malee reedii murtaa'ee wanti kun Oromoon fudhachuusaa agarsiisa miti ree akkasiin jettanitti. Fudhatan malee gaafuma sanii odoo isaan namoota lola lamaa walitti araabsuu fi maal jennuun jedhanii. Maqaa kanatti warri wal lolan sun lamaan eenyu fa'i? Lamaan sun qaamni sun lamaan qaama kam eenyu fa'i? Tokko gurbaa amma Eroppaa jiru Abdullaahii jedhamuu fi Huseen Suraadha. Sheek Huseen Suraa kan jedhaman jara kana. Isaan maal jechuu barbaada yeroo sanatti sabaaf sablamootatti makuu qabnaadha? Huseen Suraayi nuyi alatti nun baasu ji'oogiraafiin keenya nuyi warra Affaarii wajjiniin karaa Affaariin galchuu dandeenya isaan ufatti dabaluun nurra jira. Eega akkas taatee immoo warri durumaanuu Maccaa Tuulama keecha turanii Walaayittaa Affaan Sidaama Affaan jiru isaanis nu wajjiniin dhaabbatu. Kanaafi uummata miidhaman kana jennee Itoophiyaa Cuqqoon Biheeroo Natsaa Awwaalchi Dirijjitaa jennu kan jedhamu isaan kan barbaadan. Kun immoo namni nurraa deeme Somaalee wajjiniin isin turan. Somaaleen uffootee kan ofii kan Somaalee dhaabbattee jirti. Kanaafi maal goonaa namnu nun barbaanne OLF yaa jennu homaa rakkoon hin jiru warra jedhamtu ture. Warri jedhan kun egaa. Tokko Elemoo Qilxuuti, jaarraa abbaa gadaa fa'a warra baay'eedha warri alaa jechuu kooti. Asittis mamii kanatu jira. Isaan walakkaa warra shaggar jirani gurupii dhumaa baaroo walitti qabee kan baaroo lidii godhu kan kan magarsaa lidii godhu kana walakkaattis lakkii warra uummata miidhame kana ofitti dabaluu kan jedhamutu jira. Innaa saba kanaanii lakkii takkiitti addi bilisummaa Oromoo dikireerii ta'e. Asirratti immoo wal qabsiisanii kan naa kaaftanii obbo Leencoo Lataa as keessatti qooda guddaa akka gumaachaniif hundeessuu keessatti qooda akka qabanidha. Isaan biyya alaatti deemanii barnoota erga baratanii dhufanii boodadha moo utuu isaan hin baratin duradha qabsoon kun kan hundeeffame kan yaadattanirraa? Lakkii obbo Leencoon erga biyyatti deebi'ee baaroota approochii godhe. Ani sirrittan beeka. Baaroon approochii godhe akkuma nama hundumaa approochii godhu baaroon waan hundumaa kan taphatu isa hin sodaatu namummoo isa dabarsee hin kennine bakka inni seenin bakka wannoo taate kiikii ta'e hundumaa bakka namni sodaatu dhaqeet itti himaa achi ogaa bahu qabsiisuu warra danda'an hundumattu Oromoon organaayizii akka ta'u kan himu isa. Naa kanaafi baaroodha isas taanan warra koleejii jiran kan hundumaa isaan maqaan baaroodhuma. Kanaafi yeroo baay'ee kan jedhamu Jeneraal Taaddasaa Birruyyuu akka isaanii gara qabsoo Maccaa Tuulamaatti akka isaan dhufanii booda adda bilisummaa Oromoo hundeessuu keessatti qooda akka waliin qabaatan kan godhanii Dr. Baaroodha jedhu isa kanarratti waan beektan jiraa isin? Jeneraal Taaddasaa Birruu. Kan inni Oromoo keessatti Jeneraal Taaddasaa Birruu nama baay'ee baay'ee Haayile Sillaasee jaalatu. Waan hojjaa wataddarri tokko godhu isa kakatee kan fudhate. Jeneraal Taaddasaan Haayile Sillaasee miti kan qaxale. Ingiliizidha kan qaxale. Hoo abbaan isaa duunan. Qabamee Maqadishootti mana hidhaa jiru san faashistii Mosolooniin kaanan Xaaliyaaniin kolooniishii kan Afrikaa keessaa qabu hundumaa Ingiliziin fi Faransaayiin harkaa burratan. Naa oggaasanii Somaalee
ويسترن سومالي كانا سومال ما ريبوبليك اوف سومالي كانا هركا انجليزي توري ور طاليان في دي هيت كان هندوما من هيدات يا سني اثيوبيا سينن طاليان را طاليان هركا اثيوبيا اثيوبيا هركا طاليان جرتي سبب كانا في إيسان طالياني آري وانبر باتشو في إيثيوبيا نيتبين جيرو جيد أنيت ورر إنجليزي نيتبين ورر هيد أمانيت وفنكان بي إيثيوبيا تي مقدشو دا جررين كان كيشا تادسا برو توك نا أغاساني كتاراني باي مو تالنت دي وان تأيفي يروغ بابا كيشت تي سرنا وطادرا كان حقا غاري تي وانبر إيفي أجمعتي هم سالك أقول أني حرر جسني تدرس، أكسيتي الجارج أرنس سني لولي تاليان بيجاباس، إيشو الجنينجا هندم تونس لولتو كتو كتئ صدرك هم سالك أتين، نا بيجاباس سنينا شيء لسلاسين وقعد وفو ورر أي لسلاسين بيجا غلطي أني سمعتن كيتشا توكو بوليسي هارا كان إنجليزي عند سرتي براتي وفي تادسا فا كانجيراني ايغا برموتن اكاديمي امباني او كان اولانا ميليتري مالي كانجي دمو همباني تادسان حجات ميساتين غدتا غدتا اما جنرال ماتي كانغي برمنغستون وايفان رتي هايل سلاس رتي كانسني فاطمو درايش اساتو او فاتو تادساني وايت هذا سبرو كذي سايرو براو غاس أمي ويا هاتو ملدا إيشاتو قبل زبنيا وجنين أكن ثانية كم غور إيشا سوا كنان هاي لسلاس إنغالي كونيلي توري جنرال جيرين نا جنرال جيريني إيجا أكستي أو هجتو باي إيجالة تان هاي لسلاس إد أبجد إيه فوليسي ولتا غودا غود أمي كنا في أكليلو أبطال دفان باي سجالتو وانو جتامون دوما سركلي ورى هايل سلاسي جراتشيسو وفين جيت انكانا كيشة غالي تادسان إرغا غالي إنو أفاني ندو بطا إرغان غالي أباسان تاان حسنان بيكي برير غالي يروتو كتوكو والغاني تاسو پرائم منسطري أكان والتسان قبو هاتش كيشتتي تادسان باي جالتاما وانتا إف كرا امن تيتنس اورتودوكسي هما وانت ايه نما جماعه في روبيت او موت او ميغودا كان صومو مالي وان باي كان داويتي ودون دوبسين من اولي نمتي كون واكس اكستو ساتيفيس كيسونين جالتي باي عبدي باي راقو بهراوي فيدل سراويت جداني ايسا هيدي غودان اجت متا بهراوي فيدل سراويتي سوا كناني فرنجو تتوكو تتوكو نسوى لارجي فيدل سراويتين كون ورمو برسي سوداف يجيشون نام ايتوبيا كان امبرتين برسي سوداف إس هابن كان امبرتين وغاساني تاكار آوان نقول إما ليدا 96% ورمو نمبرن نيتو وما والصبو ننجرو نا هم تنجر برباد ديتا غرطة كوليجي كيشا نما ورمو تي سنو واللغا أرغيت سنو إلي سلاسي ميت كان برسيس كراب راتين ورابرات نا سببا كان في هو بو سلطة هو دكون رومون وبرتنجر أشو قاد هولوت هو قاد يمو كان برتنجر مالتون فاقه چه أسماشا قرنانو كانت برتشو تسان الرجراجر في دل سراويتي بقا بقا جولو جولو ما قطره جولو ما هاي سكولي فاكو فتفا قطره في دل سراويتي كانت الكبسيس أبانا ما رأبرت شو ده بيك؟ أكما أما خرافي تشوف أنك أنا وليتي نتسينينا نونجداني غندر فاكي شت كراشو فاجي قامه. أبانا ما رأبرت شو ده؟ نا جولين تيني أكبر ريتشو أكا ترجمانني ركوساني نيمانني دانيت أفان إسا أفان أما رأبراني أفان ما أماراتين نولك كان منك كان جيران نكان جدنا. نا خنا جبن بودي جبنان
irratti deebi'anii taaddasaa gaaf tokko waamanii dubbiin dhugaa kan namni waan baay'aasaa maalidhaa maalidhaa jedha. Mitiingidhuma nagaati kan godhan wuskiinis hin jiru. Naa kan machaanii maalii jedhamus hin jiru. Mitiinguma oofisa piraayim ministerii keessatti godhan warri inni qaba jedhu. Beeraan fidel saraawwatiin kun bakka hundumaa ijoolleedha. Hoo shirri shirri dhabaan ijoolleen fidela baattee deemtu ijoolleen Oromoo tun. Hin jaalanne warri shaggar. Amma piraayim ministerii bira geenyan Taaddasaa tamaaruu iyyaalki koo innaziin sulultaawwachuun iyyaastamaarki noo. Innaziin beektu babbootaa hullu maqaan jibbanii saniini. Oromoochuu iyyatamaaru noo. Inyaa koichi nagar iskaawun izan yaalle noo. Innasuun wada haala asqarratan noo. Bazzi malk kahone minim koo gizee illanim. Innaa silazii mikniyaat iheenin tinnish chillaa balawu iheenin atruutu jedhe. Inni biyya Ameerikaanii fa'aa wajjiniinuu wal qunnamuu qabee ture. Karaa namticha keenyaa Oromticha doktora tokko eenyu maqaan isaa hoo kan yaadattu taate jiwu reelijin jedhani amantiidhaan jiwu nama karaa dambi dolloti. Nama walitti araarsaa ture Mallasaa faana araarsa jedhee mataarratti koobii godhate kan deemu. Isqeel maqaan isaa isa. Isa innuu calqabee ture asii qarqaaruu qabee ture Taaddasaa Birruu. Naa akka qaqqaasi argamuutu isarra jira. Xinnoo immoo moodernii ta'uutu isarra jira akkitti barsiisan. Kana hundumaa jibban. Faranjiidhaanis wal quba qabaachuudha. Lakkiiwwan kun hin ta'u jedhee dhiisii waan kanaa jedhee. Oggaasan jedhan namoonni achi turani. Taaddasaan qubasaa ciniinee jedhan. Afaan keechaan baafanne qubaa jedhan. Nagayee jedhee biraa deema. Mitiingin. Duraan Haayilemaariyaam Gammadaa itti deddeebi'ee miseensa ta'e jedheenit dide. Ammaa haaluma ba'eetu mana isaa dhaqee. Foormii naa ergi kan machaa tuulamaa jedhe gurbaa Baqqalaa jedhamu mana isaanii kan jiru isaan mana jeneraal Taaddasaa Birruutti geechi jedhee akkasitti dhaqee Taaddasaan foormii guutee ergee neekist saatardee meembarii ta'ee akkasitti inni kan geechifamee kan biraa kan namoonni haasa'anii aanii oriijinaalii oduu dubbiini mummuudanii wayii odoon goggoodhiin kan mana. Waggaa shantan mana har'aa dhagaye. Baay'ee nama dhiba. Dhugaan isiniin jedha galatooma baay'ee seenaa bal'aadha. Kanarraa kitaaba hedduutu ba'uu danda'a. Waan baay'ee irraa barannee hawaasa keenya bal'aan karaa yuutuubii fi feesbuuka keenya nu hordofaa jiru waan baay'ee akka irraa baratu abdiin qaba. Meegaa qabsoo waggaa shantamaa dura abbootii keenyaan handhuuramee Oromiyaa bal'oorraa uummanni Oromoo walitti yaa'ee akkuma isin uumma jettan. Maqaa garaagaraa moggaafatee kan alagaan nutti moggaases kan nuti filannee humnaan ofitti moggaasuuf yaalle hundumaa didee adda bilisummaa Oromoo kun sagalee bilisummaa Oromooti kan jedhu moggaafatee gar tokkotti luucca'ee qabsoon kun harragaa kunoo waggaa shantama ga'ee jira. Waggaa shantama dudduba deebitanii yeroo ilaaltanii uummata Oromoo yeroo sanaatii fi uummata Oromoo irraa akkamittiin ilaaltu isin? Gaafii gaariidha kan. Ani nama abdiin kutatini hoo qabsoo kana keessatti seenuu ijaanan argaa miti. Argus baadhunan hojjedhaadha. Hamma ta'een hojjedhaadha. Bifa akkasiitiin waan as seenee fi ka'iitiin jira, kufaatiin jira, har'a waggaa shantama guutee jira. Hamma achi ga'umutti bara baraanii rakkoo baay'eetu adda bilisummaa Oromoo irratti dhalataa ture. Karaa tokkoon warra diinati, karaa biraatiin warrumammoo firaati.
namni abdii dhan calqabe kuu wareegame kaan ar'a hin argitu jaarsolii hamma koo turan kananallee caalan ar'a qawwee qabatanii oggaan argu odoon biyya jiraadhe anis achuma bakka qawwee sanan jira kan jedhamu hoo lubbuudhan jiraadhe. Kanaaf waan baay'eetu adda bilisummaa Oromoo kan abdii nama kutachiisu dhalate. Garuu waan tokko biran gaa jettee erga calqabde ati bira ga'uu baattu ilmoon ta'e akka bira geechuu ilmoon ilmoosanii akka bira geechuu abdiidhaan calqabde. Warri hamma ammaatitti bilisummaa Oromoo kanaaf lolanii oggaa baay'ee kan asirratti dhaga'an jaarsoliin dhaga'anis kunoo ani kanan dubbadhu kanuma barsan wajjin hin calqabne ammas wajjumaan jirra warri amma jirtan jechuu kooti. Isin oggaa baay'ee turtanii ijaanis arguu baannu ijoollee teenya kinoo arra ijaan agarree irraa fuula duratti arginee jirra waan godhamaa jiramu. Kanaafi abdiin kiyyaa guutuu hoobaate guutuudhaaf kan dhiyaate. Kanaafi rakkoon nama facaasu namoota jajjaboo qabnu kan lubbuu isaanii dabarsan lola kanarratti waa tokko doon abdatin Oromiyaa dhuma bilisoomsuudhaaf lubbuu isaanii darbatan waan jeennata bakka isaanii yaa godhu isaan biraa dhaabbatu maatii isaaniitiifis waaqni jajjabinaa kennu hundumaa warra qabsoo irratti du'an. Warri hafne immoo akka laayyettii miti kan ar'a bira.